يا ربنا سكرنا كما توبي يا دماري رحمة ما كان كتيني نملك يا سيدني عليك دي دبرتيتي نجارة وكان نور الهدى أتشون لندين الرجل دان هركي فرسنتي لبرا شان تما أول جا تما أول واني تاو دي نقدي دبرتيتي نجارة ونس ديني في تمسو جدا كره الدون ديني في تمسو دنداني كره الدون دين كان أول قبو دنداني homa hundaan jechuu kabeekumsa qabu beekumsa isaatiin waa barsiisee kabeekumsa hin qabne ka dinagdee qabu dinagdee isaatiin ka barumsa hin qabnes dhufee miidiyaa isaanii irraa barachuudhaan gargaaruudhaan karaa hedduun diiniif tumsuu dandeetti dubartiin takka. Tole dubartiin diiniidhaaf karaalee kanneeniin tumsuu dandeetti yoo jennee hojii akka walii galaatti irrattuu haala kamiin hojjetu? Hojii irrattis akka amma zamana nu keessa jirru kana osoo hin taane rabbiin dirqama riskii alaa barbaadanii fiduu abbaa manaa irra kaa'e. Garuu haalli wal jijjiiraa dhufee amma yeroo ammaa ka akkuma waliin beeknu irra guddaan keenna ala deemnee riskii barbaadu jirra. Garuu rabbiin shari'aa keessatti waan kana nurran kenne warroota dhiiraa irra kaa'e haalli biyya namni keessa jiru. Waan san hin taasifne malee jechuudha. Silaa isiin manumaan tolti malee manuma keessaa ilmaan guddisuu akkasuma diiniif karaa tarbiyaatti ilmaan guddisuutiin tolti malee hojii hojjattee riskii barbaaddee fiduunii miti. Rabbii isii abbaduu ilmaan guddisuu hawaasa jabeessuu diin kana manuma teettee waan danda'amuun jabeessuudha malee riskiin alaa barbaadamu kun silaa isii irraan kaayamne. Garuu amma haalli jireenyaa biyya namaa kuni ka wal jijjiiraa dhufee amma namni riskii barbaadus isii tahee ammas alhamdulillah akka gaariitti dalagattee dubartiin aqlii qabdu takka dalagattee miidiyaa gargaaruun akka diin kun babal'atu godhaa jirti yeroo ammaa kana. Ofii waa uumtuu ka hawaasni ijaare haa ta'uu dhayitee gargaaruudhaan yoo barumsa qabaatte barumsa irra kennuudhaan kana kanaan hojiin isii baay'ee bal'aadha jedhaan. Kanaafuu dubartiin bakka kamittuu eessatti yoo millee ta'e gaafsa kan deemnu wanti si daangessu homa kamirrattuu hin jiru. Homa amma gaafii hagati na gaafatte kana keessatti wanti isiin daangessee dubartiin kanan gootu jedhamee isii daangessu takkaillee hin jiru. Waan kamuu godhuu ni dandeetti hin godhe yoo jette jechuudha. Tole mana keessattuu waan akkamii hojjechuu danda'a? Mana keessatti akkuma waliin beeknu yoo eegallee. Fakkeenyaa fi waa hedduu godhuu dandeetti hawaasa mana keessaa isaan jajjabeessuu dandeetti akkasuma ibaadarrattis cimuu dandeetti mana keessatti illee hojii adda addaa ni qabdi. Hojiin kun hojiin dubartii hedduudha wayii kana jedhamee lakkaa'ameen dhumu. Mana keessas hojiinis hedduudha. Fakkeenyaaf yoo fudhannee ilmaan guddisuu irratti ilmaan kana tarbiyaadhaan guddisuu irratti guddisuu ilmaanii yoo jennu. Ilmaan tarbiyaan guddachuu qabdi. Fakkeenyaaf yoo haati salaatte ilmoon kun ni salaata. Yoo haati hin salaanne fakkeenyaaf isiin televizyiina ilaalaa yookiin fiilmii Turkii ilaalaa yookiin fiilmii Hindii ilaalaa ilmoo isiitiin salaati yoo jette wanni kun hagam fudhatama qaba. Daa'imman yeroo baay'ee waan ati godhi jetteen irra waan ati godhaa jirtu gooti. Waan ati raawwataa jirtu raawwatti jechuudha. Kanaaf fakkeenya irra guddaa ilmaan guddisuu irratti dubartiin mana keessatti gaheen guddaan isiin qabdu ilmoonis irra guddaa waan haadhaa waan fudhattuuf baay'ee baay'ee kan murteessaa osoo danda'ame haati ilmoo guddiftee dhiirris ka dhiiraatis badaadha osoo jechuun taane haati osoo guddiftee irra tarbiyaadhaan guddattee waan jedhu irra karaa diinirra guddattee waan jedhu isitu irra tarbiyaa san fahamsisee guddisaa ilmoo diiniif guddisuu hawaasa. Gabbaasuu irratti diinirra jajjabeessuu irratti gahee guddaa kan taphatu irra guddaa haadha dubartiidha jechuudha. Mashaallah tabaarakallah tole kana hunda keessatti kana qabdi gaheen dubartootaa kana yoo jenne hawaasummaa keessatti yoo gaheen dubartootaa kana jennee adda baasuu dandeenya? Hawaasummaa keessattis hawaasa waliin jiraattu fakkeenyaaf dubartiin takka irra guddaa murteessaan homa kam keessattuu dubartiin awwaala irratti obsa qabaachuu qabdi. Yoo obsa qabaatte hawaasa waliinis jiraatti hawaasa waliinis jaalala uumti hawaasa waliinis waan hedduu waan hojii haa ta'uu waan karaa diinii haa ta'uu
fakkeenyaaf nu maama yoo fudhanne yoo walitti dhufne yoo jaalala qabaanne walitti dhufnee hawaasa ta'uu dandeenya. Waan tokko ammoo miidiyaama kana yoo fudhanne guddisuu dandeenya. Miidiyaa markazaa kana yoo fudhanne, miidiyaa nuur kana yoo fudhanne, nu dubartoonni walitti yoo dhufne buusii tokko godhanne waan tokko ji'arraa buufne yoo jenne miidiyaa kana guddifne akka dhalootaaf tarutti achi dabarsuu dandeenya jechuudha. Hawaasa ollaa waliin jireenya ollaa keessatti, waliin jireenya abbaa manaa fi haadha manaa keessatti baay'ee baay'ee dubartiin takka barbaachisummaa guddaa qabdi jechuudha. Fakkeenyaaf yoo abbaan manaa isii nama diilaaffisu ta'e isiin akka inni diinjabeessu gochuudhaan, yoo abbaan manaa isii yeroo isii walitti dabalamanii salaanne ta'e akka inni salaatu gochuudhaan, akka inni ilmoo boru dhuftuufis fakkeenya ta'ee ilmoo kana tarbiyaa irratti akka guddatu godhuufis baay'ee baay'ee barbaachisummaa guddaa qabdi jechuudha. Hawaasummaa keessattis dubartiin takka. Tolee, kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota, miidiyaa qophiin keenyaa gara xumuraatti dhufeetiin jira. Gara xumuraatti dhaamsii qabdan yoo jiraate akka walii galaatitti nu goolama. Ani dubartoota obboleewwan teenna hundumaafuu dhaamsi ani qabu dhaamsa guddaas miti. Dhaamsi ani dabarsuu fi barbaadu obboleeyyan tiyoo warri quraana barachuutti hin jirree warri bakka keessan yeroo keessan yeroon qaaliidha. Yeroo keessan qaalii kanaa bakka hin taanetti guddanii irraa gaafatamtan boru rabbiin isin gaafachuun isaan oolu. Rasuulli sallallahu alayhi wa sallam dubartiin takka tama taatee haa taatu yoo salaata isii yeroodhaan salaatte, yoo kidma abbaa manaa isii ajaja isaa guuttee jette, yoo soomana isii soomante, yoo qaama isii haraamirraa eeggattee tajaajilataatii jedha. Nuti kana godhuuf hojiidhaan argisiisuu qabna. Nu dhalannee jiraannee nama taanee jiraachuu qofa osoo hin taane maaliif akka addunyaa kanarra dhufne, maaliif akka uumamne beekuu qabna. Gaafa maaliif akka uumamne beekne maalitti akka deemnus beekna. Jiruun duniyaa ammoo dhumtuudhaan nu asirraa deemuuf teenna. Hangam akka jiraannu hin beeknu. Siinqee dabarfachuu qabna. Nu warri yeroo keenna TikTok irratti, Facebook irratti, akkasuma laayikii adda addaa irratti, akkasuma piraankii jedhanii ammoo waan ajaa'ibaa tokko gabbu'e, mashaqqaa ajaa'ibaati. Asuma taa'anii namatti bilbilanii subhaanallah. Nama tokko osoo hin oduu hin qabne haga bochituutti ga'a. Kana piraankii jedhanii YouTube irra gadhiisanii kanaan mallayni dhufa. Mallayni kanaan dhufus wallahi haraama. Obboleeyyan tiyoo warri na dhageettan xiqqaas ta'ee guddaa keessattuu warri shamarranii, warri TikTokii fi akkasuma laayikii piraankii jettanii yeroo keessan gubdan koottaa gama quraana rabbii qaraa, diinii rabbii baradha. Nama harkaan islaamaa hin beekne jira. Nama akkaataa salaataa hin beekne jira. Salaatuma keenna kana yoo salaanni akkaataa isaa beekuu qabna, shuruuta isaa beekuu qabna. Kana nama hin beekne jira. Salaanni achi gara galanii qiblatti dhaabachuu qofaa miti. Salaanni rabbii akkaataa itti salaatan qaba. Akkaataa hundaa'aatu jira. Sharxii isaatu jira. Kana guunnee salaatuu qabna. Maal jedhan namni tokko tokko ishaa'ii tokko ofirraa kuffisaa jedhan. Waan akkas jedhu wayii yeroo baay'ee dhagaa. Wanni sun maaliif jedha? Ofirraa kuffisa yoo jedhamu akka waan darba wayii ta'ee. Subhaanallah, salaanni rabbii akkasii miti. Kushuu'aan salaatamuu qaba. Itti yaadamee rasuulli sallallahu alayhi wa sallam zamana isaanii sanitti yeroo dadhabanii qaamni isaanii dadhabee akka wayii dadhabanii yaa Bilaal azaanii salaata sanaannaa jedhan. Salaata sanii raahaa godhuu barbaadan. Nu garuu har'a waan darbinu wayii goonee akka meeshaatti itti fayyadamaa jirra. Salaanni rabbii akkasii miti. Obboleewwan keetiin haa barannu. Koottaa kunoo gara hundaa quraanaaf isin waamanii fakkeenya yoo fudhattan miidiyaan nuur isin waamaa jira. Koottaa qaraa markazni nuur isin waamaa jira. Koottaa qaraa quraana rabbii baradha, diinii rabbii baradha. Gareen hulaniin kunoo akkanatti qophii uumanii isin waamuu jiranii karaa hundaan diin rabbii banaadhaa, balballi banaadhaa, koottaatii baradhaa. Yeroo keessan waan hin taane irratti akka hin finne hadaraa rabbii keessan sodaadhaa isiniin jedha. Isin irratti illee hin dheeressu. Warri dhiiraallee dhaamsii ani qabu obboleewwan teenna yoo haati manaa keessan bakka keeriin itti baratamu markazuma kana haa ta'u, bakka biraa haa ta'u, hadaraa adda addaa haa ta'u isiin hin deemna jette daangessitanii kama yeroo biraatu hojiidhaafuu isin biraa deemtu suuqii deemuuf hin dhoggitanii, hojii deemuuf isin dhoggitanii yeroo isin gara markazaa dhufa jettu kana isinillee akka duran dhaabannee
isiniin jedha jajjabeessa deemi baradhu qooda fudhadhu achirra waan achirratti gadi dhiifamu kayrii san atillee baradhu qooda irraa fudhadhu atis akka fakkeenya fudhadhaam ceyusanii ta'i diin baradhu jedhaati ergaa malee mana keessa ol hayyiftanii diin rabbi eega baane ala baane hojiidhaafuu baane ala jirra diin rabbi barachuu ammoo waan nu dhoobuun jiru jechuudha. Bakka kanatti warri dhiiraatis dhaamsi'anii qabu kana hadaraa warri na dhageettan akkasiin bakka muhadaraa adda addaa dhayixee waan ka'e dhageettu irraa hin dhoogina irraa hin naangessina isiniin jedha kanuma irratti isinirraa xumuraa isinirratti hin dheeressu rabbiin deddeebisee illee waan nu argisiisu jabaadha. Miidiyaa kanas ammoo haa tumsinu haa gargaarru dhalootatti akka inni taru haa goonu miidiyaa nuuf kana jechuudha. Bira dhaabbachuu qabna innis nu qaba nutis isa qabna har'a inni jiraannaan dhaamsa kana dabarsuu dandeenye malee ka biraa as dhufee bakka kana bu'ee nu dabarsuu danda'u jechuudha. Kanaafi tumsa haa goonuufi miidiyaa kana haa jajjabeessinu utubaa haa taanuufi manni tokko utubaa malee dhaabbachuu hin danda'u. Yoo nu utubne miidiyaan kun jabaatee gara dhalootaatti tara dhaloota bor'uufis barsiisa wallaalaa har'aatis barsiisee ifatti nu baasa jechuudha. Kanaaf miidiyaa kana haa tumsinuu haa gargaaru kana daran guddatee cimee akka inni waan kanaa olii mul'isee fakkeenya miidiyoota biraa akka inni tahutti bira dhaabbachuu qabna isiniin jedha jajjabaadha isinirratti hin dheeressu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Wasumatti tolee kabajamtoota jaallatamtoota hordoftoota miidiyaa kun sagantaa nuru qophii keessummaa warraa barannu. Keessummaa keenya har'aarras waan hedduu akka barattan abdii qaba. Dhaamsis isinii darbee jira. Mudannoo fi muuxannoonis isinii darbee jira. Akka waan hedduu irraa barattan abdii qaba. Sagantaa biraan hanga deebinee walitti dhufu walitti dachaa nuti nagaa irra nuuf turaa ulfaadhaa wayyoomaa galatoomaa alaamanaa sa'anamaa gamaa gamanaa maatii maatiin horaa bulaa isinii jennaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.